الحمد لله الذي أعد الجنة لمن اتقى ولو كان عبدا حبشيا، وأعد النار لمن عصاه ولو كان أشرفا قرشيا. أما بعد، إخوتي وأحبتي في الله، duraan dursee obboleeyyoon keenya kanneen jirtan bakkuma jirtanitti nageenyi Rabbii isin haa dhaqqabu isiniin jenna. Egaa darsiiwwan muraasa daqiiqaa muraasan tana keessatti kan laallu ta'a, yoo Rabbi fedhe akka nu wajjin turtan jechuudhaan barbaada. Bismillahirrahmanirrahim. Darsiin dura har'an tana laaluudhaaf qopheeffannee dhufne, insha Allah, maaltu diinaa keenya kana balleessuu waan danda'urraa, wantoota diinaa islaamaa keessatti dhiibbaa akkaan fidanii fi akkaan islaamummaa namaa balleessuu danda'an keessa tokko inni hangafni jechuudha bidaadha. Wanta tokko diinaa islaamummaa keessatti wanta fakkeenya saabiqa hin qabne yookaan waan isa fakkaatu ka dura hadiisaa quraanaan sabatee hin jirre, adillaa sharciyyaadhaan sabatee hin jirre amantaa kana keessa fidutuyyuu bid'aa jedhama. Wanni kun islaamummaa waan akkaan isa balaaleffatteedha. Waan Rabbiin akkaan quraana keessatti irraa dhooge, akkasuma ergamaan Rabbiilleen alayhi salaatu wassalaam irraa ummata diniini keessaa isa tokko bid'aan kun jechuu. Maadhasaaf garuu faallaa kanaa waan nama yaachisu, waan nama rifachiisu, faallaa kanaa hadiisaa quraanni likkii malee waan kana irraa dhooguu wajjin, irraa dinniinuu fi irraa seeruu wajjin akkaan biyya keessa yeroo ammaa kana baay'atee argamudha. Kanaaf obboleeyyan keenya, irraa dubbachuun nurratti dirqama ta'a jechuudha. Egaa warroonni islaamummaa tanarratti dhiibbaa guddaa fidan, akkasuma akkuma beekamu jechuudha, uummata islaamaa afaan godhuudhaan, uummata islaamaa afaan addaan baasuudhaan, akka namni waxda argatee duratti deemee islaamni kun galma isa barbaachisu hin dhayne, bakka kamittiyyuu lafa tanarraa taakkoo guddaa itti ta'ee, shoobaa garaagaraa, wantoota fakkiiwwan garaagaraatiin akka uummanni qajeelatti amantaa kana hin beekne, akka itti laaqamee yookaan ammoo amantaan isaa kun harkaa wal dha'u warra godhe keessaa tokko hangafni warra bidhaa dalagu kana waan taateef, kanaaf insha Allah irratti dalaguun baay'ee barbaachisaadha waan taateef. Islaamummaa kana akkanatti haala kanaan balleessan kana karaawwan garaagaraa fayyadamanii jiran waan taateef, karaa isaanii kanallee yoo dandeenye kalaallu tahaa insha Allah. Egaa ammaaf gabaabinna yeroo kennaatiif jecha dafnee gaggabaabsine irra deemuudhaan barbaada. Amantaa kana kami, islaamummaa kana nama kamiyyuu Rabbiin irratti uuma, fixran saleemiyyeedha waan taateef, namni kamu kullu mawluudin yuuladu ala alfitra, dhalataan kamiyyuu, namni kamuu yeroo dhalatu islaamummaa amantaa samaawiyyaa, amantaa aqliin namaa fudhattu kanarratti dhalata waan taateef. Egaa amantaa kana erga nabi Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nabi abbaa keenya nabiyyallaa Aadam alayhi salaam isa uume irraa kaase haga nabiyyallaa Nuuh haaluma kanaan ture. Garuu ammoo jidduu turiinsa keessa jechuudha, amantaa islaamummaa kana uummanni kun bid'aa warri oofu kun jechuudha, akka inni amantaan islaamummaa kun laaqamee bid'aa garagaraatiin diigamu isa godhuudhaan dhiibbaa garagaraa raawwatan. Kanaan booda Rabbi uummataaf rahmata yaaduuf jecha, akka uummanni dukkanarraa gara beekumsatti, duubarraa gara duraatti, wallaalarraa gara qarummaatti akka namni ba'uuf jecha, Rabbi rahmata uummataa godhuudhaaf jecha dafee atattamaa yeruma san keessatti nabiyyallaa Nuhu, nabiyyii beekamaa fi kabajamaa, uummataaf erge. Nabiyyallaa Nuhu akkuma dhufeen uummata diniinutti seene. Uummanni bid'aa tana keessa akka bahu, shirkii dukkanaa kana keessa akka gara ifa quraanaa fi hadiisatti akka uummanni kun bahu nabiyyallaa Nuhu alayhi salaatu wassalaam lallabaa ture. Qaala rabbi inni daawwatu qawmi layla wa nahaara, yaa Rabbi kiyyaan uummata kiyya halkanii fi guyyaallee waamaa ture, yeroo kamiyyuu an haga beekuu fi dandeettii kiyya irraan qusanne. Falam yazidhum du'aa'i illaa firaara, garuu beekumsi an isaan waame itti, beekumsi an isaan waame sun, waamsi an isaan waame sun waan biraa isaanii hin daballe, waan biraa isaanii hin goone, illaa firaara, baqatiinsa malee, jallinna irraa isaanii dabaluu malee waan biraa isaanii hin fayyanne jedhee Rabbi isaatti himataa jechuun nabiyyallaa Muusaan, akkuma isin beektanii yookaan dhageettan sanitti jechuudha. Egaa kanarra dhaabachuudhaan maal jedhan beektanii walumaan? Imaana hin feene yookaan imaana kee if keessaa hin qabne, imaana kaayoo hin qabne tokko haga feete yoo itti himtellee quraan isa fayyaduu hin danda'u. Akkuma Rabbi quraana isaa keessatti walaa yaziidu zaalimiina illaa khasaara. Quraanni kun warroota zulmii shirkiitii fi zulmii bid'aatiin fagaate waan biraa isaan hin fayyadu, yoo hongee hongerraan isaanii dabalee malee jedha. Maaliif hongee hongerraan akkamitti isaan dabala? Namni tokko wayita dhugaa didee haqa Rabbii quraana yookaan haqa islaamummaa kana kadidu taate, hongee keessa jira, beekaa irraa ka garagalu jechuudha. Ammallee itti dhufanii haqatan isa addeessanii daran isa ifa baasanii, yoo ammallee san caalaa kadidu taate daran hongee dabalataa deema. Adaduma beekumsa argatee, beekumsa san eega argatee diduu booda hongeen namicha kanallee baay'ataa jirti. Kanaafiyyuu walaa yaziidu zaalimiina illaa khasaara, jallinna malee wanni quraanni uummata kana dabalu hin jirtu. Rabbi najaa irraa nu haa baasu. Egaa uummanni kun duuba jammarri isaanii achirra alayhi salaam ummata kana dogongora isaanii kana keessa isaan baasuudhaaf Rabbi isa ergee isaa waamuu jammaree jechuudha. Egaa obboleeyyan kiyya, egaa bid'aa jechuun wanta islaamummaa namaa balleessuu danda'u, wanta amantaa namaa kana guutumaan guututti diiguu danda'u. danda'uudha. Wanta Rabbiin nama wal dhabsiisuu danda'uu fi wanta karaa haqiiqarraa nama gufachiisuu fi nama fageessuu danda'uudha, akkasitti beekuu qabna. Wanni haddii isii yoo keessatti yoo kadeemuun isaati, bid'aa wanni jedhamu kun ما جاء في الدين بغير مثال سابق شرعي, waan islaamummaa keessatti fakkeenya dabraa taheen ala ka dhufeetuyyuu bid'aa jedhamee maa waamama. Fakkeenyaaf, amrii addunyaa keessatti fakkeenya dabreen ala wantoonni kaleessa hin jirre ka har'a lafaa bahanii argaman, ka har'a dingatuma guyyaa keessa oomishamanii tajaajila garaagaraa kennan ni jiran haa jennuti. Fakkeenya namaa galchuudhaaf jecha, fakkeenyaaf, makiinaan duraan hin jiru, garuu amma hin jira. Akkasuma xiyyaarri duraan hin jiru, garuu amma hin jira. Kanaafii wantoonni kana fakkaatan ka kaleessa hin jirre, ka kaleessa fooyya'aa uummataa fiduu keessatti hin jirre, ka har'a jiran ammoo hedduutu jira. Akkasuma amrii amantaa kanallee wanta kaleessa hin jirre har'a lafaa baasa guyyaa keessatti oomishne yookaan ammoo herreeyne calculate goone kenna yoo ka jennu taate hin dandayamu jechuudha. Akka namaa galuuf kana keessa bahe. Egaa obboleeyyan kiyya, amantaan islaamaa اليوم أكملت لكم دينكم ورضيت لكم الإسلام دينا. Gaafa hajjatal wadaa'i Rabbiin nabiyyi keenya alayhi salaatu wasalaam aayaa kabajamtuu kana irratti buuse, akka amantaan kun guutuu ta'ee, guutamee, qulqullaa'ee, hir'inna tokkoo fi shakkii fi bir'atiinsa tokkoon ala itti kenname, xumuramee irraa bahee, Rabbi Quraana kabajamaa kana keessatti, aayata tana keessatti nu himee jechuudha, yookaan nu himee irraa bahe. Egaa guyyaa sanii kaasee amantaa islaamaa keessa eenyulleen hir'isuu hin dandayu, eenyulleen itti dabaluu hin dandayu. ولو حاول ألف محاولة, osoo marraa kumaatama hedduullee ka yaadu taate yookaan ka yaalu taate illee dandeettii ittiin argatuu hin dandayu jechuudha. Egaa wanni inni fidu yoo jiraate lubbuma isaa irratti miidhaa fiduudha, lubbuma isaa irratti hongee dabaluudha yoo ta'e malee wanni biraa hin jirtu. Maal jedhan? Wata Nabiyyaan Nuuh alayhi salaam uummata kana dhufee haqa itti hime, dhugaa tana isaanitti lallabe, maal jedhan uummanni kun jechuudha? Warra jallatti jallina malee Qur'aanni waan biraa isaan hin fayyadu jechuu keenyaaf jecha ragaan nu qabnu maal yoo jenne, tokko, uummanni kun erga bidhaan qalbii isaanii seente isaan keessa bahuun jajjabeenya akka ta'e aayata kanarraa hubachuu dandeenya jechuudha. Maal jedhan? Nabiyyaan Nuuh alayhi salaam Rabbi malee ka gabbaramu hin jiru, Rabbi malee ka sodaatamu hin jiru, tokkochi gabbaramaa fi abdatamaan isa qofa akka ta'e isa kana jedheen inni itti himee jenna malee. قالوا لا تذرن, akka hin dhiifne, آلهتكم, wanta gabbartan rabbiiwwan keessan jechuudha. Isaanan sunniin Wuddii fi Suwaaca, Yaquusa, Yaa'uuqa, Nasri ka jedhaman, ummatoota kanneen gabbaruu akka hin dhiifne, ummatoota kanneen kajeeluu fi irra xirkachuu, waan duraan isaanii dhiyeessatan san kullii raawwachuu akka hin dhiifne jedhanii labsii akkanaa kana walii dabarsanii jechuudha. Egaa akkuma beekamu Wuddiin kun akkuma beekamu nama gaariidha. Garuu isaan isa guddisuu keessatti ummanni kun hundi isaa Wuddii fi Suwaa, Yaquus, Yaa'uuq, Nasri haga bahutti marti isaaniitti warroota tokkochummaa Rabbii qabatanii Rabbii akka gaarii gabbaraa turanii, diinaa keessaa qooda gayaa ifii baatanii yookaan qooda gaariidhaan islaamummaa keessaa deemanidha ummanni kun. Ummata kana gaariin isaanii wajjin isaan ammoo isa ummata kana kabajanii guddisuu keessa wasana bahanii dabranii haga bakka silaa Rabbiin gabbaramu, bakka silaa Rabbiin kajeelamu, bakka silaa Rabbiin irratti hirkatamiinsi taasifamu san isaaniif dhiyeessanitti achi wasanaa bahan takka haga gas ga'anitti uummanni kun karaa kanaan warri bidaa kun amantaa islaamaa keessaa bahee jechuudha. Alayhi salaam, Rabbi sirraa haa jaalatu, ummata kana ergaa Rabbi itti geesse isaan dadhabee booddeen isaanii akkasin dhageettan sanii jechuudha. Walumaa galatti miidhaa wanni kun qabu waan hagana jennee herreeynee irraa baanu miti. والمبتدعة من المسلمين من قوم نوح, akkasuma ummanni bid'aa raawwatan kun duuba ergaa samawiyyata kana kulli isaa keessatti akka waan argamaniiti jira. Ummata Nabiyyallaa Muusaa keessa jiran, ummata Nabiyyallaa Isaa keessa jiran, akkuma Nuuhin keessatti, akkuma isin marti beeytanii yookaan argitan sanitti amantaa kamiyyuu keessatti ummanni sun ni jira jechuudha. Rabbi ummata waa'ee ahla kitaaba yookaan Yahudaa fi Nasaaraa keessatti akka akkaataa isaan itti argamuu danda'a waa itti nu himu ummata kana اتخذوا أحبارهم, beeytota isaanii taasifatanii jiran ummanni kun jedhee nu irraa hima. ورهبانهم, isaan keessaa akka warra ibaadaa qabullee taasifatanii jiran. أربابا يعني macbuudota, gabbaramtoota isaan taasifatanii jiranii. Bakka silaa Rabbi gabbaran ahbaaraa fi beeytota isaaniitii fi warroota gaggaarii isaanii yookaan warroota ibaadaa qabu gabbaramtoota taasifatanii jiranii. Akkasuma akkuma Iisaa gabbaran jechuudha. وعيسى ابن مريم والمسيح ابن مريم, akkasuma Iisaa ilma Maryam illee gabbaramaa taasifatanii jiran. Maa subhaanallah, yaa subhaanallah, mee ilaalaa obboleeyyan kiyya, Iisaan ilma Maryam ergamaa Rabbii nama dhugaa isaanitti himuudhaaf dukkana keessaa isaan baasuuf dhufe ta'uu isaa wajjin garuu isaan dhiisanii Rabbii isaan dhiisanii isuma gabbaranii jechuudha. وهذا غاية الكفر والضلال, kun honga jallinnaatii fi diqqeennaati. وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا, waan biraattiin. Hin ajajamne ormi kun ni jedhee Rabbi Qur'aana kana keessatti irraa nu hima. Maal malee? Illaa liya'budu, akka gabbaraniif malee, akka tole jedhaniif malee, akka jala deemaniif malee. Rabbii tokkocha san, isa haqaan gabbaramu san, isa haqaan ibaadaa haqa godhatu san yoo ta'e malee waan biratti hin ajajamne. Inni sun qulqullaa'e waan warri isaan shirkii dalagan kun itti sharrakan irraa jedhee Rabbi aayata qulqulluu tana keessatti nuu hima jechaadha, obboleeyyan kiyya. فمن دين الإسلام ما أخفاه المبتدعة من المسلمين. Diina islaamaa irraa wantoonni hedduutu jira, waan hedduutu jira, wanni warri bid'aa kun owwaale, wanni warri bid'aa kun dhoyse, wanni warri bid'aa kun balleesse islaamummaa irra hedduutu jira. قال الله في سورة الأنعام، سورة أنعام كان كيست رب ما جدا: قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى. إنه نمني جدي يا محمد كيا، نمني كتاب موسى دفين كان بوسه إنه جدي ديسان غافدو. حال كتاب سن إفاته، حال إني قجيلuma ta'een namni kitaaba kana buuse eenyu? Ilma namaatiif ka gabbuuse kitaaba kana isin tajcaluunahu qaraaxiisa, haala isa taasifattaniin galmeewwan yookaan daftara garagaraa, tubduunaha, ka isa mul'iftan, وتخفون كثيرا, irra hedduu ammoo ka dhoysitan. Bakka bakkatti waan garii dhoysa, bakka bakkatti waan garii mul'isa. Haala akkanaan raawwachaa turtaniin eenyu namni kitaaba kana, kitaaba qulqulluu samaawaata kana isinii buuse? Subhaanallah, Rabbii tokkocha jechuudha. ومن دين الإسلام ما بدله المبتدعة من المسلمين بغيره. Wanta islaama keessatti warroonni bid'aa dalagan kunniin amantaa bid'aatiin bakka buufatan hedduutu jira jechuudha. Egaa kun waan haasawamee dhumachuun isaa hin kajeelamne. وبالجملة, wanta nama diqqeessaa, wanta islaamummaa namaa barbadeessaa irraa ta'uun bid'aan nu galee jira yoo Rabbi fedhe. Egaa obboleeyyan kiyya, Rabbi bid'aa irraa nu haatisu. Warroota bid'aa keessaa qooda qaban, fakkeessitoota yookaan warra amantaa islaamaa fakkeessanii waan bid'aa, waan islaamummaa hin ta'in deemaniin irraa eeguun baay'ee nu barbaachisa. Rabbi irraa nu haa eegu. Ammoo akkaataan irraa itti hin eegan التمسك بالكتاب, hadiisaa fi Quraana qofa qabachuudhaan, hadiisaa fi Quraana qofa qo'achuudhaan, hadiisaa fi Quraana qofa jala deemuudhaan irraa baraaramuu, irraa nagaa bahuun danda'ama malee haala biraatiin irraa nagaa bahuun hin danda'amu. Khaasatan biyya teenya tana keessatti wantoonni gabbarama namayyuu haa taatuuti, awliyaa jedhaniiti wanta gabbaramu jira, dhakaa ta'ee akkasuma wanta gabbaramu jira, naannoowwan holqa garagaraatitti wanta gabbaramu jira. وكل هذا ضلال وكفر. Kunniin hundi isaatiyyuu jallinnaa fi diqqeenna, kufriidha, islaamummaa keessaa nama baasa. Namni irra guddaa wanni Rabbiin jibbu, irra guddaa wanni Rabbiin balaaleffatu isatti sharrakuudha. Irra guddaa wanni Rabbiin nama isatti kafare keessaa qopheesseef tokko warra Rabbitti sharrakeef irra bada azaabaa isaaniif qopheessee jira waan taate. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Rabbiin waa hundayyuu namaa in araarama, garuu nama isatti sharrake hin araaramuu jedha. Waan shirkii malee waan biraa araaramuu ni danda'ama, garuu ammoo shirkii eenyumaaf iyyuu yoo taate, yoo haadhaaf abbaa keenyallee kataatu taate, obboleessa obboleettii keenyallee yoo taate kataatu taate, Rabbiin akkan araaramne murteessee jala sararee nuu hime irraa bahe waan taate. Egaa guyyaan keessa jirru kun yookaan biyyi keessa jirru kun, biyya addunyaa kun, biyya keessatti if badannu, biyya keessatti caarraa qabnu ka if yaadne, if soqannee if argachuu dandeenyu, hojjannee if jijjiiruu ka dandeenyu waan taateef, addunyaan ganda dalagaati, akiraan ganda galataati waan taateef, kanaafuu ganda dalagaa kana keessatti maal akka dalaguu qabnu, maal akka hojjechuu qabnu har'aan tana laallee, ibidda azaabaa, ibidda diqqeenna, ibidda salphinna, ibidda idmii keessatti gubatan san jala akka baanu yaalii godhuun obboleeyyan keenya nurra jiraatu ta'a. Egaa insha Allah haga yeroo biraa walitti deebinutti, والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، في أمان.